Kan jilbeeffattee bakkuma jilbeeffattee jirtu na sakatta'anii gibbii keessatti nam'anii naanna'an. Dhimmoota kaan daballee isin biraan geenya. Sagantaa kana ammayyuu taanaa isin biraan ga'a. Gaaffii naannoo ta'uu wal qabatee godina Walaayittaatti kaleessaa fidheen gadda wal dhabdee keen yoo xiqqaate namoonni 10 du'uun isaanii himameera. Komishiniin mirga namoomaa ibsarra baaseen namoonni 178 to'annoo jala ooluu, tarkaanfiin humnoonni nageenyaa fudhatan akka hatattamaan qoratamu, akkasumas akka tarkaanfii humnaa olii fudhachuurraaf qusatan gaafateera. Hojii gaggeessaa paartii Warraaqsa Biyyaalessaa Walaayittaa kan ta'an obbo Maatiyus Baalcha magaalaa Sooddoo fi Booddittiitti yoo xiqqaate namoonni 7 du'uu fi namoonni miidhamanis gara 20 akka ta'an BBCtti himaniiru. አጠቃላይ እንግዲህ የታወቀው Walumaa galatti maddeen adda addaarraa odeeffannoo ba'eetuun beekama. Kanneen hospitaala irraa argamanii fi kanneen utuu hospitaala hin ga'iin ammoo du'anis jiru. Lakkoofsi maddeen adda addaarraa kenname garaagaradha. Lakkoofsi mootummaan ifatti hime shanidha. Ta'us garuu amma Boodditti qofaatti namni 4 akka du'ee fi Sooddootti ammoo namni 3 akka du'e himamaa jira. Nuti haga ammaatti kan mirkaneessinee jirru namni 7 du'uudha. Garuu kanneen hin baramin yookaan hin galmaa'in jiru jedhamee yaadama. Lakkoofsi namoota miidhamanii ammoo 14 haga 20 ta'a jedhama. Jiraataan biraa dubbisne haalli isaa amma tasgabbaa akka jiru BBCtti himeera. ትላንትና ከነበረው ኖርማሊ አሁን ተረጋግቷል። Kaleessa kan ture irraa har'a tasgabbaa'eera. Boodittitti sababa ijoolleen baay'ee waan du'aniif asii fi achitti boo'ichi waan jiruuf achitti xiqqoo haalli jiru cimaadha. Sooddootti tasgabbaa'ee jira. Namni luukaan magaala keessa ni deema. Konkolaattonni immoo kanneen magaalicha keessaa qaxxaamuranii deeman irraa kanaaf kaan tajaajila kennaa hin jirani. Suuqiiwwanii fi manneen daldalaa tajaajila kennan biroo cufamanii jiru malee kaan nagaadha. የሆነው ሌላው ሰላም ነው። Itoophiyaatti guyyaa tokkotti namoonni 20 koronaa vaayirasiin du'uu ministeerri fayyaa ibse. Qorannoo sa'aatii 24 keessatti taasifameen vaayirasichi namoota 584 irratti argameera. Waliigalli 24,000 caaleera. Gama kaaniin lakkoofsi ogeessota fayyaa vaayirasichaa naannolee garaa garaatti qabamanii dabalaa jira. Firaafoolii Dhugaasaa gabaasa qabdi. Itoophiyaa keessatti tatamsa'inni COVID-19 erga dabalaa dhufeetii ogeessoti fayyaa hedduu vaayirasii kanaaf saaxilamaa jiru. Itti aanaa hoogganaa waajjira fayyaa Oromiyaa obbo Darajjee Abdannaa Oromiyaa keessatti namoonni 1000 ol COVID-19 qabamuu isaanii fi isaan keessaas gara 30 ogeessota fayyaa ta'uu himaniiru. Baay'een isaanii hospitaalota keessaa keessumaa wiirtuu yaalii osoo hin taane naannoo hospitaala tajaajiluma idilee kennan keessattidha. Akka Oromiyaatti godinaaleef magaalota hundumaa keessatti yeroo ammaa kana amma kanarraa dabalatee gara 1827 irra ga'ee jira jechuudha namooti qabamanii magaalota naannoo Finfinnee jiranii fi warshaalee keessa bal'inaan jechuudha baay'inni keezii jiru. Naannoo vaayirasichi tatamsa'e keessaa tokko kan ta'e naannoo Tigraayitti hanga ammaatti hojjettoonni fayyaa 30 ta'an vaayirasichaan qabamuu waajjira fayyaa naannichaatti qindeessaan loojistikii COVID-19 obbo Xa'amaa Arradoo BBCtti himaniiru. Maaca'u Lamlam hospitaala Kaarlitti wiirtuu adda of baasuu keessa kan hojjetan Dr. Saamsoon Nagaasii tatamsa'inni vaayirasichaa haala yaaddessaa keessa akka isaan gasheeru dubbatu. ብጣዕሚ መተሓሳሰቢ ደረጃ እዩ። ኣላማጣ Haala yaaddessaa keessa jirra. Allaamaaxaa yoo laallee hojjettoonni fayyaa 7 vaayirasichaan qabamaniiru. Hospitaala Aayidaritti ogeessota fayyaa olaanoo 3 dabalatee hakiimotii hedduun vaayirasichaan qabamaniiru. Kanarraa akka ka'e hospitaalichi tajaajiloota baraman kennaa hin jiru. Naannoo Sidaamaatti Daariktarri Dhaabbata Fayyaa Hawaasa naannichaa Dooktar Maatee Mangashaa hanga kaleessaatti naannicha keessatti namoonni 452 vaayirasichaan kan qabaman yoo ta'u, isaan keessaa 13 ogeessota fayyaa, 2 immoo hojii gargaartota ta'uu dubbataniiru. Vaayirasichi Indastiriyaal Paarkii Hawaasaa keessattis tatamsa'aa jiraachuu kan himan Dooktar Maateen hanga ammaatti hojjettoonni paarkichaa 100 ol ta'an vaayirasichaan qabamuu BBCtti himaniiru. እውነት ነው ቫይረሱ እየተሰራጨ ነው። Dhugaadha. Vaayirasichi tatamsa'aa jira. Odeeffannoo hanga har'aatti qabnuun hojjettoonni 130 ta'an qabamaniiru. Odeeffannoo jalqaba nu ga'een hojjetaan tokko vaayirasichaan dhukkubsatee mana yaalaa jiraachuu barre. Sana booda qunnamtii inni qabu hordofuun yeroo qorannoo gaggeessinu namoota hedduu irratti vaayirasichi argameera. Ammaaf qunnamtii jiru hordofaa fi namoonni akka of eeggatan barsiisuutti jirra. Kanaaf tatamsa'ina achi jiru to'anneerra jechuu hin danda'u. ተቆጣጥረናል ብዬ ለማንሳት ይቸገራል። Dhaggeeffattoota keenya, oduuwwan gaggabaaboo isin biraan hin ga'a. Naannoo Afaaritti torban 2n darba keessa lagni Awaash guutee naannolee hedduurra lola'uu isaatiin jiraattonni 70,000 ol 27,000 ol ta'an qe'ee isaan irraa buqqa'an. Walumaa galatti aanaalee 12 keessatti namoonni 67,000 ta'an balaa lolaa kanaan miidhamuu qondaaltonni BBCtti himaniiru. Dhukaasa mana hidhaa magaalaa guddoo Somaaliyaa Moqaadishoo keessatti raawwateen namoonni 10 ajjeefamuu aanga'oonni himaniiru. Paartiin Badhaadhinaa Oromiyaa konfiraansii xumura torbaa dhiifatama irraan deebi'aa. Paartiin Badhaadhinaa Oromiyaa konfiraansii xumura torban darbee taa'een ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa dabalate miseensummaa irraa ittiseera. Kanaan ala gorsaan dhimma hawaasummaa ministeera muummee Abiy Aadde Xayyibaa Huseenii fi hoogganaan duraanii biiroo bulchiinsaa fi lafa Oromiyaa Dooktar Milkeessaa Miidhagaa kanneen ittifaman keessaati. Akka sababaatti dirqama dhaabaa hin raawwatiin hafanii kan jedhamanidha. Qondaaltonni kun miseensa koree giddugalaa dhaabichaa fi dubbii himaa duraanii dhaabichaa obbo Awwaluu Huseen kan dubbise Baqqalaa Toomaan, Badhaadhinni Oromiyaa akkamiin miseensa koree hojii raawwachiiftuu dhaabichaa koree giddugalaa keessaa baasuu danda'a jedhee gaafateera. Ilaa, maaltu jira seeta? Gaafa walitti makamuu suni murtaa'u, mirgaaf dirqamni paartii ODP keessa turee fi akka biyyaatti immoo addawaayii keessatti qabnu ture suni guutumaan guututti gara nacee jira ka jedhu seeraan mirkanaa'ee, dambiin kun immoo boordii filannoolee ga'ee qaama dhimmi ilaallatuun illee mirkanaa'ee jira jechuudha. Amma gaa mirgaaf dirqamni sun ka dhuunfaan qaban erga dhiisanii gara bakka tokkotti dhufanii, sin garuu mirgaaf dirqama dhuunfaan qabdan sanatti dhimma baataniitu kan paartiin Badhaadhinaa kan damee Oromiyaa kan miseensa koree jiddugaleessaa akka obbo Lammaafaa kana ka uggure kun akkamitti ta'uu danda'e? Ila, mirgaaf dirqama akka dhuunfatti qabnu sun jechuun baay'ee gaafuma paartii Badhaadhinnaa ijaarru, paartiin Badhaadhinnaa akka biyyaalessaatti akkuma jiru ta'ee, dameen isaa damee Oromiyaa, damee Tigraay, damee Amaaraa, damee Kibbaa jedhameeti kan ijaarame dambii keenya keessatti. Paartiileen damee kun immoo dameef immoo aangoo kennametu jira. Aangoo kenname. Walitti baqanii tokko ta'aniiru inni jedhu suni akkamittiin dhugooma reega qoba qobaatti aangoo akkanaa qabaatanii, obbo Awwalu? Ila, baay'ee amma aangoon murtiin nu murteessine kun murtii dhumaatii miti baay'ee. Yaada murtii eenyuuf, yaa'ichaaf yookaan mana marii paartii Badhaadhina biyyoolessaatiif yaada murtiiti kan nu dhiyeessine. Still final approval kan argatu achirratti. Amma konferensiin kun taa'ee maaliif qaama seerummaa qaba? OPP mataan isaa, Oromiyaa Prosperity Paartiin, qaama seerummaa qaba. Dambii keenya keessatti konferensii geggeessuu danda'a. Kana seeraan kennameef konferensii irratti yaadota murtii isa barbaachisan kun kana hojjechuu danda'a jechuudha. Akka damee Oromiyaatti waan raawwatu qabu hin raawwata. Akka waliigala dhimmoota akkanaa kana immoo, yaada murtii gurguddaa akkanaa kana immoo yaa'ii dhiyeessa. Dhuunfaa dhuunfaatti socho'uun kun ammas ishee akka irra deebitanii fi dhuunfaa dhuunfaatti ka Amaara, ka Kibba, ka Sumaalee, ka Oromiyaa dhuunfaa dhuunfaatti socho'uun kun paartiin Badhaadhinaa dhaaba tokko ta'eera, koree giddu galeessaa tokko qabaa, mana maree tokko qabaa isa jedhamu sana wajjin waliin faallessuu, obbo Awwalu? Akkam seeta, biyyi kun biyya guddaa. Amma konferensii akka biyyaalessaa bakka takka geggeessinoo jenne hin danda'amu. Kanaaf paartichi damee qofaa miti, zoonii irraa qabna. Zoonii. Hojimaata dhaabaatiin haga ammaa jiru kabiraa haarawaa akka paartii Badhaadhinaatti hojimaata haarawaa baasaa jirra. Haga hojimaanni haarawaa bahuu fi hojimaanni haarawaa bahu kun immoo yaa'ii ittaanu ka paartichi geggeessuun mirkanaa'e. Hagasiif immoo hojimaata jiru san haa fayyadamnu ka jedhu sanillee manuma mariitti murteessee murtii beekamtii seeraa kan qabu jechuudha. Hoogganoonni amma ittifaman kun seeraan gaafatamu wanti jedhu yookiin hidhamuu malu wanti jedhu shakkiin jira. Kana irratti maal naan jettu? Baay'een isaa yeroo qorannaa geggeessinu, keessattuu taatee tibba kanaatiin wal qabatee kan adde Xayyibaattu ka'aa ture, naannoo Shaashamannee sanii wal qabatee eeruun gamaggamni hawaasa irraa fi geggeessitoota keenyarraa kan ka'aa ture isii wal qabata xiqqoo isii. Sunillee haa qulqullaa'u, qulqullaa'ee yoo bilisa taate gaarii, yoo bilisa ta'uu baatte sun akkuma nama kamiituu gaafatamu. Gaafatamummaan suni yoo badiin jiraatee fi badiin sun immoo seeraa yoo mirkanaa'e, suni eenyuufillee kan ooluu miti. Xumura irra geenyeerra. Pirezidantiin Waldaa Maccaa Tuulamaa obbo Dirribii Damuusee humnoonni nageenyaa mana koo seeraan ala sakatta'uun badina irraan ga'an jechuun himatan. Torban darbee gaafa Kamisaa galgala mana jireenya isaanii magaalaa Buraayyuu argamutti rakkoon qunname jedhan sababa isaa akka baruu hin dandeenye ibsu. Habtaamuu Xibabuutu isaan dubbise. Gaafa kamisaa August 6, 2020 galgala sa'aatii 3tti dhufanii balbala marsanii waraanni dhufee balbala rurrukutanii banaa nuun jedhanii lakkii sa'aatii kanatti hin bannuufi maa inni jennaan poolisiidha jedhanii poolisiin guyyaa dhufaa malee halkan hin dhufu jennee callumaa dinnee hamma sa'aatii 3tti calqaban hamma sa'aatii 5tti utuma dhiitanii booda karri inni guddaan biyya daansaa inni karaa gadii gadhiise inni karaa gadii yeroo gadhiisu bahee bisilatti cabsanii seenu jedhee booddee wal guuranii qawwee guuranii ol nam'anii harka jilbeeffadhu naan jedhanii nan jilbeeffadhee bakkuma jilbeeffadhee jirutti na sakatta'anii gibbii keessatti nam'anii naanna'anii mana hunda babbananii ilaalanii maatii mana jiru gadi yaasanii beenoon baanaa jedhan egaa mana hidhaatti na geessu dheetiin bahee dhageeree yeroon balbalarra gadi ba'u dura osoo karra hin gahin salgii qabee na darbate tokko isa booddee yeroon balbalarra ga'u bitaa mirgaanuu xarabaadhaan miila na jalaa butanii jirma dugdatti gadi na gadhiisanii dugdarraa na xaaxa'ee bakka gaggabeen kufee achi yeroon xinnoo bayyan dheehu immoo miilaan caammaadhaan dhiitanii gadi na garagalchanii achi wagaa koobilistoon irratti daa'imeen lafaa ka'ee isa booddee maatii hundumaa gadi yaasanii karaa xiqqoo irratti gara tokkotti nu deebisanii akeekkachiisuma bakka isinii dhagabattanii maaliif balbala maddanii waan akka jedhanii tursiisanii manatti deebi'anii mana hunda sakatta'anii moobaayila fudhatanii mucaa obboleessa koo na wajjiniin gara waggaa 2 jiraate giraajuweetiidha nama digirii qabudha isa fudhatanii deemanii egaa bilbila naa deebisaniiru mucaan immoo hidhaadhuma jira kanuma egaa wanni ta'e. Jechuun sababa isaa isinitti himaniiru sababa sa'aa sanitti itti dhufaniif gara mana keessanii. Waraanatu waraana qawwee hidhates dallaa kana guutee jira nama ollaa keessanii nutti himee jedhu egaa poolisiin. Poolisoota federaalaati. Wayyaa adda addaa uffatu kan siviilii uffatee jira. Isa kam akka ta'an hin beeku. Kan federaala nuun jedhe poolisiidhuma asiiti. Poolisiitti asitti sukarraan baniin bilbilaa federaalaa waliigaluu yaalaa nuun jedhan. Toli sana booda sakatta'anii wanti isaan argatan jira. Waa tokko iyyuu hin argatan. Dhimma kana irratti kan dubbisne itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Buraayyoo obbo Dassaalany Siyyum garuu kuni ta'uu hin danda'u jedhu. Lakkee homaa odeeffannoo isaa iyyuu hin qabu. Homaayyuu odeeffannoo kana hin arganne. Baay'ee guyyaa guyyaan haala nageenya keenya hin qoranna. Gabaasa kanaan hin qaqqabneen. Isin itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenya magaalaa Buraayyootiimi? Eeyyeen. Tole kanaaf beekamtii keessaniin alatti wanni akkasii garuu raawwachuu danda'a? Amma kun raawwatu jedhee akkaataa sana dubbachuu hin danda'u. Sababni raawwatuufis hin jiru. Meeshaalee gurguddaallee qabatanii dhufanii jedhu akka isaan jedhanitti. Wanti akkasii otoo jiraate wanti kun koo waan guddaadha. Humni nageenyaa akkaataa sanaan otoo bobba'ee ankwaan qaama dhimma kana gaggeessu dhiisisee namni alaatiyyuu odeeffannoo hin qabaata. Ani sadarkaa sanatti taa'ee odeeffannoo akkasii dhabu jechuun natti fakkaatu waan hin taanetu ka'aa jiran malee ta'uus hin danda'u malee humni nageenyaa akkaataa sana hidhame kaampii dhaabuu bahuu kan danda'u koo manni ajaja mana murtiitiin poolisiin bahee waan tokko hojjechuu.